Leencummaa isaa dachee samiin beeku leenca amantiif dachee bookkisaatiin eegu kan beekumsa mirgu harkisaa dhukaasaa Oromiyaa beeka dhiirummaaf dhugaasaa aalima hayyicha beekumsa biqilchee diina barbadeessee kan seenaa itichee furgaatuu haqaatii kan goota dhaqqabu diina barbadeessaa tokkummaa lallabuun isa lolaaf xiixee jalqaba yaabbatu diina iddee darbaa kallacha dhaabbatuun General Hajasan Gammada kan diina adabu leenca onnee dachaa kan biyyaaf gaggabu gabricha rabbiiti kaaliqa sodaatu rabbiha hiruufi jannata ol aantu baazuqaa barochaa gaafa lola baale Hajasan Gammada leenca ilmii dhaale gaafa lola dhombir gangalatee lolee hajichi gootuma nama seenaa tole leenca maqaa dhibbaa warra qabsoo une kinoo fe'atika gurmuu Hussein Bune leenca dhugaa ciniine arriitti biqilche leenca baddaa gammoojit sabboonaa itiche kinoo si gaggeessuuf baale gadi burqaa ganda ati jirtu diina kamtu uggaa leenca ol bararee diina kokkee qabu leenca diinni argee fincaa'ee gaggabu Hajasan Gammadaa eenyutu si jibbaa kinoo fe'attika kan qixa kuma dhibbaa kan keetiif dacheedha ati orma cimtaa gootota kaleessaa dhimma bilisummaa dhimma birmadummaa maaluma ittimtaa odeeffannoo kennuun osoo danda'ame Jeneraal Waaqoo Guutuu maal dhagahu malu wal gaafatuun hin ta'atu kan du'es hin galu silaa akki jirru qaanimoo nu boonsaa qabsoon ni jabaatti takkaan taane qoosaa isa jiruuf booyaa fe'ateera kinoo leenci seenaa danuu seenaa tolee du'a goonni biyyan ganu Seenaan sin dagatuu goota jabarbadaa rabbi sini haa araaramu Hajasan Gammadaa addunyaan kontiraataa hunduu irraa kaana biyyarraa uumamne biyyatti dachaana islaamaa kiristaanaan oromoon si boohe inni kaabaa kibbaa gama shaashee dhoohee diina a'aa turtus hin taaneef irbaata goonni lubbuun du'us seenaadhaan jiraata kan addunyaa hojjete akira gabbata qabriin keessan haa ta'atu ifaaf caffee jannataa